Hi guys, bilbila keessan irratti faayiloonni koopii ta'anii lama ta'anii isin rakkisanii jiran yoo isin rakkisa jiran viidiyoon kun isiniif akkam nagayaaf fayyaa arras walitti deebiin jira. Kana jechuun faayila bilbila keenya irratti faayiloonni koopii ta'anii 2-3 ol ta'anii yoo isin rakkisanii jiran fi faayiloota koopii akka hin qabne akkamitti akka beeknu dandeessan waliin ilaala. Jalqaba waliin gochuu qabdan faayiloota koopii ta'an mirkaneeffachuu qofan. Amma akkuma agartan aan MX Player kaniin fayyadamuuf viidiyoota garaagaraa itti daawwachuu fi itti fayyadama. Kunoo amma akkuma asitti agartan viidiyoo playback 18 kajuu kun muuziqaadha. Habbaa lama akkuma asitti agartan kunoo meeggaabaati 23 jechuudha. Muuziqaan kun habba lama ta'ee jira jechuudha. Daqiiqaa 5 akkuma agartan. Daqiiqaa 5 habba 2 ta'ee jira jechuudha. Amma wanni gochuu qabu faayiloota akkana kana hangam takka akka bilbila ta'ee irra jiran beekuun na barbaachisaa jechuudha. Amma piiniin godha muuziqaa kana akka asirraa akka agartanitti isinii baata. Ergana kana godha gara wanni gochuu qabu faayiloota kana bakka takkatti ofirraa dillee godhuudhaaf gara faayil manaajaraatti ni seentan yookaan maayi faayil isa jettu ni seentan. Erga seentanii daawwattoota gara gadii giddeen ta'asii akka agartan analaayis istoorii irra jiru isa jirutti ni cuqaaftan. Erga cuqaaftan akkuma asitti agartan daawwattoota kiyya 994 jechuun faayiliin asirraa fayyadamaa jiru. So wanni gochuu qabu iskuroolka godhatuman gara gadii deddeemee asitti akka agartan dupliikeet faayil isa jiru kana faayiloota koopii ta'an habba 2 qofaa jechuudha. Isarra ni cuqaaftan. Erga isarra cuqaaftanii wanni godhuu qabdan faayiloota akka amma asitti agartanitti dupliikeet faayiloonni kun amma faayilni kunis habba 2 jechuudha. Faayila kana keessa tokko haquu yoon barbaade yookaan lachuu haquu yoon barbaade asirratti ni cuqaasa. Yoon amma akkuma asitti agartan asirratti tokkicha tuqeeyyoon tokkichaa kana haqa jechuudha. Daawwattoota kiyya tokkootu haqame. Lachuu yoon haquu barbaade lamaan irrattuu ni tuqa. Kun akkuma agartan appilikeeshinichi kunis habba 2 bilbila kiyya irra jiraachuu tokko yoon haquu barbaade tokko irratti ni tuqa, lama yoo tuquu barbaade lama irratti ni tuqa. Amma wanni isinitti agarsiisuu barbaadu muuziqaa asitti agartan kana balleessituun isinitti agarsiisaa jechuudha. Tokko yookaan biraa balleessituun isinitti agarsiisa. Amma gaddeemee viidiyoo pilay baagiraan dhufa jiru as keessanii barbaadna. Habba 2 waan ta'eef dirqama asitti nuuf dhufaa jiru daawwattoota kiyya. Dirqama kunoo amma akkuma asitti agartan viidiyoo pilay baak inni jiru 18 inni kun faayila itti habba 2 jaha tokkoon biraa haqee isinitti agarra. Yeroon tokko asii haqu asiis ni badaa jechuudha faayilichi kun. Kanaaf amma dillee gochuutu irra jiraata dilleeti. Kunoo daawwattoota kiyya yeroon anisii haqu asiis badee jira jechuudha. Isinis bifa kanaan faayila 2 bilbilatti kan asirratti isin rakkisaa jiru haquu dandeessanii viidiyoo kana yoo jaallattan laakii godhaan isin jaalladha. Nifta banting nikun ting nari tumpai akkaata sake akkaata se konta lanna weruta assi za uo e fluik ni maya nifta banting